Okay, maal jette yeroo jilba gadi bu'e jilba qabattisan Allahu akbar jette maal jedhan achi keessa maal qaraanayyee? Okay, jalqaba yeroo jilba qabadhu gadi jedhu Allahu akbar ma jedha. Kana cala waan sitti haasa'uun qabu. Maaliif gaaffiis gaafadhe wallahi dirqama keenyatti haasoyta kijiba pheenxeedha nuti asirra pheenxee saaxiluu pheenxee barsiisu waan esteenyuuf nuti. Challenge pheenxee godhu. Walii gallee? Waan sin jedhe eega islaama sagaduun ture naan jette sagada na ficcisiisi sagada keessaa bahi fedhu sirrii haa ta'u sirrii hin ta'in jilba qabatte Allahu akbar jettee jilba yeroo qabatte maal jetta yeroo meeqa jetta maal jetta waan jettu san maali? Jilba yeroo qabadhu subhanallah dagadheera dhugaa dubbachuu fi attayyaatu sin beekaa garuu jilba yeroo qabadhu yeroo ol deebi'uuf san Allahu akbar jedhee deebi'uun beeka. Attayyaatu si qara'u yookiin quraana keessaa iddoo danda'u namni maaliif namni nama barsiiseef hin beeku waan ta'eef. Okay, quraana si baasu hayyee hin barne akkamiin qaraata quraana? Abu Muaz isa kana dagatee dhaati qabaaf hime. Waaqayyo gaafadhu isaa ustaada. Ani kanaaf itti kadura. Isiisan mee kana dagatee waan kallaali gaafanna waan kallaali gaafatee ture waan sannaa deebisu shaadaa usafaraan hin bayna shaadaa jira hin dheeressinu amma kalaa sin gabaabsina. Ati wama waaqessaa turte qofa natti mi rabbi ma waaqessaa turte rabbi jettee islaamummaa keessa dura jettee wama waaqessaa turte qofa ibsi. Kama Abu Muaz amma gurguddaa si gaafatan. Ka Quraana illee si gaafatan sadi Quraana amma mucayyoo abbaa jaalii suufinneetiin gara ijenneen amma mucayyoon abbaa jaalii si salbachiifte amma Quraana gara ijenneen dirra boodaa jirta salbatu sanu sanii miti amma kan siin jedhume mee waan waaqessaa turte waaqa waan jechaani turte rabbi jettee kaati damanaa turte islaamummaa keessa gaafa turte eenyuudha eessa jira uumama wayiiti moo maaliidha eessa jira dachiira jedhamu samiira jedhamu eessa jira isa kana ibsi ijaanni mul'ata. Ati gaafa okay ati kan beektu kan sagadduu fi eessa jira ijaan hin mul'ata. Atamma mintiin keessa laala. Ati akkuma Abu Muaz jedhe yoo ani takka si gaafadhe yoo ani maqaan kan keenyu siin jedhe maqaan obboleetti kiyya kabbabee naan hin jedhin. Ani kan si gaafachuu jiraate as deebitee yoo ati naan hin jedhin si galte si gaafachuu jira. Maal situ dubbatee bara nuti dubbifnee bara. Ani muslima turee situ jedhe maal waaqessaa turte. Maal jedha maqaan isaa eessa jira waan ijaan argamu waan ijaan argamne wayii maal waaqessaa turte wayii islaamummaa keessa turte kanuma wanti qoodama ka Abu Muaz gaafatan ani dagadhee jira jette tayyib eeshi dagatee inni haa kunnu bira waggaa 20 dargaggeessi waggaa 20 haadha dagadhee jedhee waggaa dubba salphee numa kunillee adama dafiitti deebisa kan. Okay, ifa gaafiin kan kee sirrillee ta'ee karaa tokkooni. Gaafii sinatti hin fakkaatu maal waaqessaa turte inni jedhu namni hundumtu amantii garaagaraa qaba amantii sana itti amaneeti waan kana jedhee kan waaqessaa turu garuu ani isatti quufaan turree siin jedhee bara jala muree sii galeera quufaan turree kanaafu kan waaqessaa jiru sanittuu gammachuun qabu abdiin qabu amma garuu waan hundaa qoradhee. Maal waaqessaa turte gammachuu qabaachuu siin gaafanne aboon gammachuu qabaadhuun qabaatin maal waaqessaa turte afaan Oromoodhaan beektaami maal waaqessaa turte afaan Oromootiin si gaafachuu jiraan. Maal waaqessaa turte siin jedhee bar afaan Oromootiin kun ebbo. Okay, isin Allah jettu Allah san waaqessaa ture yeroo sanitti. Isin Allah jettuun jedhin ati akkana jedhee waan akkana jedhamu waaqessaa ture jedhi dubbadhu. Okay, ifa ka Allahadha Allah waaqessaa ture garuu quufaa miti. Allah jechuun waan muka wayiiti moo dhakaa wayiiti moo maalidha kaati beektuun. Karaa maleedha maal jette? Yaa gonamtiti. Maalidha Allah jechuuni isa samiif dachii uume rabbii samiif dachii uumeen jennamoo jechaa turte moo waan mul'atu wayiidha uumama mul'atu wayiitiin jechaa turte. Gara gaafii kiyyaatti maalan deebifne ati waa'ee amantii kiyya kan kaleessa maana qortaa. Gaafiin kan kee kanuma gaafiin kan keessatti dubbate waan dubbatteen itti gaafatamummaan kan keeti. Namni waan irraa sittime. Ela awwal namni waan Allah jechuun maalidha waan rabbi tokko samiif dachii uumeen jennamoo uumamaan jenna uumama wayiiti moo rabbi tokko samiif dachii uumeen jenna nuti Allah ka jedhamu sun kaminni. Ela ani irraa deebi'ee miti irraa deebi'ee waan irraa deebi'eef yaada quubsaa qaba isa kana yoo siif irraa deebite maal waaqessaa turte dubbadhu dafiiti yoo kijibaan ta'in dubbadhu dafiiti yoo kijibaan ta'in dubbadhu dafiiti. Kijibaa kan taane sitti mee baran maaliif moomaanaaf hin gootullee waan ta'eef waan hin keessa ture keessaa bahee siin jedhe sitti mee maqaan koo Zaakir ture yoo dhageetta ta'e Zaakir ture maqaan koo sitti ma dhugaa waaqaa jechaadha
garuu ittiin quufne abdiin qaba. Amma yoo duute eessa deemtaa naan jedhu ijoolleen eessa deemtaa jedhaa gaafatamaa ture warra amantii kiristaanaatiin yaadaan qorachaa ture. Garuu maalidhaa inni kunis abdii tokko hin qabdan amma warri jechuun namni Yesuusitti namanne akka abdii hin qabne. Maaliif abdii hin qabne boruuf kana waan jedhamee kaatame hin qabu. Allahu alam jechaa turre bara sanitti. Allahu alam jettu isinis rabbitu beekaa jettu. Warri pheenxee immoo warri Yesuusitti amananii ammumaayyuu jireenya bara baraa arganneerra karaa Kiristoosii jedhu. Kun dhugaadha. Maaliif namni waan amane san waan fudhate saniin jiraatu burus waan ta'eef. Saamu'eel. Daqiiqaa takka sekondi takka daqiiqaa takka keessatti gabaabsina. Akkuma reefsi daqiiqaa takka gabaabsina. Waaqayyoon ati waaqa isaa turte. Soba. Hindee. Akkas hindi sina yeroo dhufeellee waan san beeyitee irraa deemta malee wallaalta. Gaafateennu attayyaatullee gaafii natti ta'a. Attayyaatullee laayee wassalaam. Gaafii kee hunda sii deebisa Saamu'eel. Gaaffii kee siif hin deebisa kana qofa naa deebisa. Maaliif akka deebi'eenitti nu dhaabsisirraa? Maaliif akka deebi'eenitti? Gaaffii koo tokko si gaafadheetiin san booddeetti deebina. Gaaffiin si gaafadhu maalinni amantaa Islaamaa keessatti kan dursu sooma moo salaata? Maal jettee? Amantaa Islaamaa keessatti kan dursu sooma moo salaata? Okay, salaata. Gobas, salaataadha tole. Hayyee. Salaatatti aansi hoo? Salaatatti aansitee yaa arkaanul islaami kan jedhamu jira. Shanan jiru. Islaama tokkorraa wanni eegamu. Isa kana jedhamee yaa akka shari'aatti ta'ee akka kitaabaatti ta'ee akka quraanaatti ta'ee ajaja kennamedha. Isa kana nan beeka. Tole. Arkaanni ihsaanaa hoo meeqa? Waa'ee isaa dubbachaa jirti. Arkaana shananiin beekta yoo ta'e arkaanni ihsaanaa meeqa? Okay, salata, zaka, haji, kun immoo okay, salata, zaka, haji, isaaf itti naaguuti kana gargaare maal? Arkaana maaliitu? Arkaana maalii si gaafadhe? Arkaana ihsaanaa si gaafadhe. Arkaanul islaam, arkaan islaamaa jechuudha. Islaamaa miti, ihsaanaa siin jedhe. Shan siin jedhe, shan sitti mee? Arkaana ihsaanaa moo? Ihsaana siin jedhe, ihsaana. Okay, ihsaanan beekon. Ihsaanan beeku kan islaama tokkorraa ergamu yookiin sunnaa waajiba waan ta'e sitti mee? Waajiba shanan beeka. Maanis ka sitti mal gaafataa waajiban si gaafadhe. Ihsaana jechuun ishin beektaa eegasa? Ihsaana jechuun yaa hin beeku. Ifanaaf godhe. Arkaana isaas hin beektu jechuudha. Yoo kana hin beekne kan nam tokko musliima akkamitti jedhama? Toleesh. Isuma kan nama siimaa jiru kana ka salaat, zakaa, sooma, haji. Sin gaafanne arkaana islaamaa sin gaafanne. Arkaana islaamaa sin gaafanne yookiin arkaana imaanaa sin gaafanne arkaanni ihsaanaa meeqannaan ihsaana jechuu yoo hin beekutte bakka dhiisatti. Kanuma arkaana imaanaa fi islaamaa amma guyyaattis kan isin karaa isaa oolanidha. Mana charchii keessatti hin beekamaadha. Ihsaana si gaafadhe ture ihsaana hin beeku jette. Tole walumaa galattu fakkeenyaaf salaataan ture jette.